Sena. Nama galatoonfachuu qabnus ni galatoonfanna. Kan akka muubee faanii galatoonfanna. Dhiira jechuun nama akkasiiti. Nama dafee lubbuu nama baraaru. Nama dafee nama dhaqqabu. Nama akkasiisan ni galatoonfanna. Shamarran keenya namni isin jabeeffachuu qabdan. Nama akka Mubaarak Musammaadha. Jabeeffadha. Dhiira jechuun nama akkasiiti. Malee kolkolee akkanumatti wanni taatu miti. Keessattuu waan tokkoon isiniin jaa asirratti dubbii dhugaadha. Kan akkanaa fi akkanan jenne. Waan dhiirarraa deemuu fi waan shamara jidduu gartanii shamarri keessattuu waa'ee jaalalaatti fi kana shamarran keenya waa'ee jaalalaa hogga haastan akka faranjiidhaatitti keessattuu dhiira teenya dhiira Oromoo tana akka faranjiitti ittiin dhihaatina. Daftanii isin lubbuu teessan tana onnee teessan tana dhiiraaf kannuun gartanii yoo gaa faranjii taate qofa dafee fudhata accept godha si gartanii akka atimma fakkeenya fireendummaa hogganamatti ergite fireendummaa keessa namni silaalee eenyu dura beeka namni Oromoodhaa kun profaayila keessa seenee silaalee tamituunii ni bareeddii gabaabduudha dheertuudha garteemi waan kee kana hunda silaala dura sheeppii keetii fi kana hunda silaaleeti akkasitti accept si godha qeebala jechuun fireendummaadhaaf Facebook irrattu si galee yommuu ati gabaabduu taate funyaan hin qabne xiqqishoo gaa nama harkisne nama siin jaabeetti yookaan akka nama agarreetitti ignore si godha jechuudha si galee so dhiirti teenya dhiira akkasiiti dhiira badawa jechuudha amma mucayyoon dhugaa rabbiin dhugaadhaan isinitti hima abbaan fedhe Harargee haa ta'u fedhu Arsii haa ta'u an dhugaadhaan isinitti hima dhiirti Oromoodhaa irra guddaan isii badawa jechuun hin danda'a maaliif waa'ee kara jaalalaa kanatti dhugaa amma mucayyoon gurbaa isiin jaalatte suni dhiira biddeena nyaachuu malee waa takka illee hin beekne dhiira biddeena Itoophiyaatti nyaate biddeenni inni Itoophiyaatti nyaate kan afaan isaatirraa hin goggogin jechuudha jiidha irtib dhiira akkasiisan hin jaalatan obbalii si galee dhiira akkasiisan aslan hin jaalatan shamarran keenya firraa if eeggadhaa hay dhiira hogga jaalatan dhiira akhlaaqa qabu kan atii tana akka shamaraatitti kabajaa sii godhu ka bikka sii qabu si galeemi kayoo sii tanallee sillee hin jaalanne nama biratti obbalii ani nama akkanaatiin barbaada ani hattuudha si galeemi dhalaa qarshii qabdu tan dahaba qabdu tawaanatta kan teetuma kuttu tanan gaafanneen barbaadaa jee gartemi waayirrasa saniin barbaadaa jee khasitti muta'uudha qaba si galee dhiiraa fi waayirlasni akka tokko obbalii si galee hoggatti dhufte connect godhi irratti hidhadhu si galee hogga sirraachi fagaatte just forget godhu dandeessa si galee dhiira jechuun waayirlasa jechuudha si galee dhiirti keessattuu dhiirti Oromoodhaa waayirlasa dhiirti Oromoodhaa waayirlasa jechuun ni dandeessa shamarran keenya gowwoomin shamarran Oromoodhaa keessattuu special shamarran Oromoodhaa wallahi dhiira Oromoo dhiistee yoo baangaalii seenterran si wayyaadha dhiira Oromoo idda ati mataa keetiin jaalattu isa san dhiistee baangaalii yookaanum lammii biyya biraa yoo dhayte harka meeqa irra si wayyaadha an dhugaadhaan isinitti hima abbaa fedheen sodaadhu zaahirin isinitti hima maaliif jennaan irra guddaan namni keenya ka Oromoodhaa biyya guddatte kana keessa ni jira Ameerikaa ni jiran Kanadaa ni jiran Awustiraaliyaa ni jiran Awurooppaa tana hunda biyya hunda keessa jiran garuu akkaataa itti biyya keessa jiraatanii san hin beekan ummata bartaa'eetuma intala takkaan biyyarraa baafadhaa siin jedhu bar intala dubrummaa qabduun biyyarraa baafadhaa si galee beeki ta dubrummaa qabdu biyya tana keessa ni jirti yookaanum tan jaalala beetu biyya tana keessa ni jirti maaliif inni re'eettii qalu warra dhiiga tuutu bareessanii warra dhiiga tuutu bareessuni maal fedha dhiiga fedhe jechuudha intala Facebook fayyadamuu hin beekne intala qotee bulaadha
intala maallaqa lakkaa'uu hin beene intala hin baratiin fedha beeki irra guddaa dhiirti biyya faranjiidha gaafa intala takkaan biyya raabaa fadha isiniin jaan intalti inni barbaadu tan baratte fedhu kuni waan dhiirti oromoo qabdu irraa inni isinii obboleeyyan kiyya keessattuu warreen biyya teesseemma keezii biyya alaa tana eeggachuu jirtu isini jirta si galee jaarsi kee ati ta baratte taanaan inni sin jaalatu si galee hin jaalatu yookaan si barsiisuullee hin fedhu akkam nama tokko sanii fedha malee huwanni dhaamiti amma mucayyoon teenya tajimmaa sun amma keessattuu jiddu laal shamarran keenya kan harargeedhaatii fi shamarran keenya jimmaa fi shawaadhaa fi maalii fi wallaggaa fi tuntun wal dhabdi amma irra guddaan isin wanni itti nurra gaariidhaatiin ni beetanii dhiirtinnis akkasii amma keessan kuni gaafa jaalattanii waan jaalattan san dhabdan iyyan isaan firaa baastan uuu jettanii si galee uuu jettaniiti iyyitanii firaa baastan yaa jamaa isin bar isinin kun nagee qabdanii bar dhugaa rabbi anama mucayyoo teenya tajimmaa san hedduun jaaladha amala isii akkaataa isin itti jaalalaa fi kana daddabarfattu hedduun jaaladha si galee amma immoo wanni an hin jaalanne namootawwan tokko warreen kiroolooksiidhaa fi waan adda addaa kana baasee isaan irratti aktii godhu ummata akkasiiti ummanni akkasii kun naaf hin ta'u maaliif warreen jaalatee hin beekne jechuudha ummanni kun karaa jaalalti deemte hin beekan yoo maali jaalalti hojjetteen siif himuu hin danda'an jaalalti tun maali yoo jetteen siif himuu hin danda'an jaalalti bakka meeqa qoodamti yoo jetteen siif himuu hin danda'an si galee I love you jechuu beeka I love you tun maali ma'anaan si hiikaadha qabdii bara si galee I love you jechuun jechootawwan sun hiikaa mataa isaati qaba you see akkanumatti kun kan afaan isaa biddeenaa kun kan biddeenni inni Itoophiyaatti nyaate irraa uun goggogin kun tiyya inni biyya Arabaa dhufuus Ameerikaa dhufuus Kanadaa dhufuus Awustiraaliyaa dhufuus huccuu jijjiirate malee sammuun isaa hin jijjiiramnee bara tee maal taate obboli huccuu jijjiirate malee bineensi wanni hin jijjiiranne fakkeenya hayyootan keenya kana laala warreen nuti hayyoota ifiin jedhu kana warreen nuti hayyoota ifiin jedhu hooleyyii OMN irraas tetteessu tana kiloolee irraas tetteessu tana hooleyyii walitti qabamteetuma gartee mi hogguu takka asii Tigraay miidiyaa irraa odeessitu girrisaa jaaniin ummata kana amma gartanii girrisoota kana ummataaf kolkolee faayidaa takka illee hin qabne warra akka Jawaar Mohaammed mana hidhaatti irraa ba'uu hin feene warra waa'ee Jawaar hoggatti kaasan piroofaayila godhatanii ummata kanaan ittiin shawwadan ummata akkanaa kana jechuudha bas gabaabumatti gartanii ummata akkanaa kanaatiitu guute kolkolee an baramma ummata kanaan kolkoleedhaan jaani maaliif isin amma hayyootan keenya jettanii anna biratti kolkoleedha kuna kanneen an Baqqalaa biratti kanneen kolkoleedha na biratti maaliif ummata ifiifu wal hin taani ummata ifiifu Jawaar Mohaammed kun akka mana hidhaatti irraa gabba'u hin feene jechuudha warreen hogga Arsii fi Harargeen tuni akka Jawaar faa mana hidhaatti irraa ba'u Oromoon akka Oromoodhaatitti akka Jawaar mana hidhaatti irraa ba'u hogga isaan kana gaafatan footoo Jawaar piroofaayila godhatanii ittiin isaan kana shawwatan jechuudha gartanii ummata akkanaati amma kanneeniin isin iskal hayyuu keenya abaluu hayyuu keenya maarreen hayyuu keenya jettanii sa'aadhaa fi wannidhaa fi kana kanninaadhaaf ummata dambaarota kana si galee ani keessattuu isaan kana eeguun keessan hedduudhaan wallahi wanni ta'a tee kanatti imma shamarran keenya amma fakkeenya shamarran bikka lamatti qooduu hin dandeenya shamarran hanga jaarsan harkatinitti dhaabni isin deeggartu KFO'dha dhaaba KFO'dha deeggarti waltee sharmuuxaati re waltee sharmuuxaa ta'uusaa KFO'n tajaarsan qabne achi dhufti tajaarsi jalaatu achi dhufti si galee barbaadate jechuudha achi dhufti achi wal qabamti achi dhuftee achi free Jawaar Mohaammed jette hanga jaarsa harkattu hanga jaarsa harkattee jaarsi isii kun jaarsa akkamii jettee hanga wanni gootu hanga mana geessifattee itti qollafattu free Jawaar Mohaammed jetti bar Facebook irraayis hiriirattis fi kana hundattu free Jawaar Mohaammed jetti si galee
firii Jawaar Mahammad firii Jawaar Mahammad firii Jawaar Mahammad firii Jawaar Mahammad jetti kana teeraa fi kana tishartiidhaa fi kana hunda uffatanii firii Jawaar Mahammad jaan garuu namni kanuma isiin lubbuurraa firii Jawaar Mahammad jettu siyaan kana keessa isiin harmallaa mana amuutaa hin geessanii jaan maaliif ta'e isiidhaa keessa boochi akkasii bartubbiin harmallaa mana amuutaa yookaan mana namni irraa du'e hin geessan jaan hogga maali hogga beeki amaari kun boochiftuudha qabanii bara hogga wayne itti hogga isiin kana kaneef dhoyte isiinis ta'e isiisan keessa boochi artani akkasimma beeran ammaan tana kaafaa oodhaa nuti kaafaa oodhaa jettee asimma firii Jawaar Mahammad jettu tun hundi isiidha harmalloota warreen jaarsa barbaada deemu jechuudha harmalloota beekaa kanneen gaafa jaarsa argatan warraa Jawaar Mahammadii warraa firii Jawaar Mahammad ta'etu hundi isiidha hin jirtuuti kaatee bilchiginnaa seenti jechuudha hundi isiidha mee deemaati ilaala kanattiin isiniin jaa akka baqlaawaatti ittiin dubbadhaan maaliif akka namaatti ittiin dubbadhu iftee ittiin dubbadha waldee kaafaa oo jechuun waldee sharmuutaati waldeeni kaafaa oodha waldee sharmuutaati kana hunda kan godhe maaliif wal hubannoo dhabiinsa maaliif beeran kun nu keessa seenanii ja'anii wal hubachuu dhabiinsarraa beeran hogga dhufan tajaarsan qabne hundi isi firii Jawaar Mahammad jetti wanni itti isaan seenan maal firii Jawaar Mahammad jaan firii Jawaar Mahammad jannaan beerri jaarsa hin qabne tajaarsa barbaadata dhuftu hundi isi gaafa akkasettee dhufte Harargee fi Arsiin iqaamaa kanniti namaaf atummaan firii Jawaar Mahammad jannaan iqaamaan ta'e sumaaf kan namti jechuudha gartani maaliif ati firii Jawaar Mahammad jettee yookaan footoo isaa piroofaayila godhannaan namni bar aadii namaa deebisuu fi kanattuu bar Facebook irrattu mee eenyu isiin tun Jawaariif duubaa ni qabdii ija akka warreen amma TikTok keessatti xiyyaa kana ni beeytanii abaluu kana ni beeytanii jaanii qubbafaa walitti laatanii jaanii wal shubbisan gartee waan takka walirraa dudubbatan akkasitti immoo yeroo amma Facebookaa fi kana fireendummaa hogga namatti ergan Jawaariif duubaa ni qabdii ija yoommoo Jawaariif duubaa qabaatte shii sabboontuudha taati jechuudha isiin sabboontuudha taati jechuudha beeka si galee sabboontuudha Jawaar qabaannaan accept su godhaati siif deebise jechuudha ani kanaafin amma dhaaba kaafaadha waldee sharmuutaatiin jaan waan inaan ja'uun irraa eega abbaan feete mataadhaan gad dhaabbachuu dandeessa maaliif beerran jaarsa hin qabne jaarsa barbaadata tatti dhuftu tuni maqaa Jawaariin dhufti firii Jawaar Mahammad jetti Harargee fi Arsiin isiin firii Jawaar Mahammad jennaan iqaamaa harka qabatte eeti iqaamaa hoggosumatti kanniti iqaamaa san keessa kaayatteeti hogga jaarsa argatte hokkolaa akkasii hogga argatte fedhuu kan akka waraabee isaa Harargee san arkannaan baateetuma isiin I'm stand with Abiy Ahmed jettee asitti deebitee maantan biltsiginnaa taati gaammaanta warra waa qabu barama warreen biltsiginnaadha warra waa qabu jechuudha warreen biltsiginnaa kun warreen baatirii fuul jaaniin isaan kana isin galee baatirii fuul jaaniin akkasitti waan akkanaa kanaa jira jechuudha si galee amma khiyyaan mucayyoon teenya tajimmaa suni jaalalti isiin isa jaalatte suni naaf taatee jirti garuu khiyyaan badawa abbaan feete mataan gad dhaabachuu dandeessa gurbaa keenyaan akkas jettee yottee siitu beeka si galee maaliif mucayyoo deemtee ficcisiisuu danda'uu qabda ture amma isin hundinuu asirratti dubbii isaa san fudhataniiti deemtan bar guyyuma afurii wanni kanaatu no waan inni deebisaa fi ture laaluudha qabda yaa akhi maal jechaa ture deebisaan inni TikTok irratti deebisaan inni kannuufi ture maal fakkaatti deemaati ilaala waliin turanii jiran ammas ummanni kun haraam irra ture wanni haraamii fi wanni halaal wal dhabdi haraam kun si maraacheeti akkaati iyyitu si taasisa
sila rantan ummanni khuni halal wal godatani intalti leen akkana baateen ijitu dhagaa intalti akkana baateen ijitu wanni haramtuun akka malee mi'oyti deema daram mi'oyti beek deema daram mi'oyti wanni haramtuun sigale haram khanaatiitu akkanatti mi'aawaa isillee iyyisiise jechuudha mucayyoon ta duraan jaartii Neymar Fu'aad Jaanisa akka jaanitti wama ummanni joon isinitti ma beeka akka jaartii Neymar Fu'aad jaan akka jaanitti ga teenal mundno yedemo karabaatti yellaw munde khajawtu na khaysa dufega karabaatti gate Neymar Fu'aad sunummaanu ande no akkami jecha ture bar sigale so wanni nama isirratti isinin jiru shamarran keenya dura wanni ati jaalachuu qabdu gurbaa odoon ta'e nama tokko odoon ta'e jaalala waan ja'ama jaalachuu danda'uudha qabda sigale haasawutti jaalala waan ja'ama jaalachuu danda'uudha qabda eega jaalala waan ja'ama san jaalatte fixe khara gurbichaatitti khootu as sigale gurbichi sil'aati jaalatu khun nama dantaasaatiif si jaalatu moo nama bareedina kee kana jaalatu moo nama akkamii khaja'u kan istimeet godhiiti lafa kaay sigale atis uffata isaa laaltee waan takka laaltee wanni jee namooma isaa kana laaluu qabda namni kun nama akkamii fuuldura khiyyaafoo nama akkamii jettee wanni ja'u qabda keessaafuu baqataan biyya baqaa kana keessatti waan adda addaatiif isinii kanatti fayyadama takka processa waraqaadhaa fi kanaaf amma maantana minaalbaat akka ayyaada khiyyaan kannadda waraqaa irratti naatiitu si guuttataa waraqaa akkanaatiin qabaa kanaafuu jaartii tiyyaan si godhadhaa naatiitu achi si baafataa jee waan isiin qabduu fi kana irraa fuudhee nyaachuu sigale jolleen tanya ta'e najimmaa sun qulqulluudha beeka shamarran keenya keessattu shamarran keenya hedduu qulqulluudha shamarran keenya tajimmaa tuni hedduu qulqulluudha anzaariin isinitti maaliif oromoo tana keessa wal dhabna nuti akka oromoodhaatitti hogga dubbanne oromoon tunootan akkamii tunootamii teenya tunootamii jenna gartanii shamarran jimmaa tuni sitti dhiyaatti gaafa raachi kutte akkuma dhiira isaaniititti iyyiti jechuudha sigale iyyiteetillee silaa firraa baastee bar wanni taatee gaariidha amma faranjiin asitti nu biratti gaara keessa dhayxee gaara keessa dhaabbattee iyyiti bikka namni hin jirre dhayxeeti iyyitee u'uu jettee firraa baaste stress jechuudha sun sigale amma mucayyoon shamarran keenya kajimmaa kuni kanuma akkasii xabiyaa amaaraati qaban amma amaareen isoo si jaalate shamarran habashaadhaa yoo si jaalatte summiidha dhuyti shamarran habashaadhaa summii tana gixxim gootee dhuyti usun kan maaxaa hiwatee maaxaatu shaaleenyaal jetti bar sigale usun kan maaxaa usuu tarfoolin inni bimooti lati shaalaal jette lubbuu isii tana tafuutee kuchiistuu jirta shamarran habashaadhaa jechuudha kanaaf shamarran keenya dhiira oromoo tahamii akkana jettee jaalalaaf ittiin jarjarin itti boonuu danda'uudha qabda kophee irra baafachuu danda'uudha qabda sigale fakkeenya saaliyaa saamii fudhadha saaliyaa saamii fudhaa amma saaliyaa saamii qamar irrattis butaantiisii baafattee fuularra goggoyfattee kaan irrattis baafattee taajuu irrattis baafattee goggoyfachaa jirti kaan irrattis baafattee goggoyfachaa jirti kaayiroo tana dhayte kana irrattis baastee fuularra keeysi goggoyfattee jechuudha butaantiisii kaan irrattis uma keeysi kaan irraas uma keeysi akkasitti dhiira tana daaraa kuttee saaliyaa saamiidha onni taan amma shamarran tokko barra saaliyaa saamii faa qeexii bar dhugaa rabbi saaliyaa saamii hin qeeqina maaliif ittiin dhiyaattan namitti hoggaa saayizii teessanii hojii deema okay kilaasii keessanii ala hin deemina keessattuu bebeerran saaliyaa saamii hin qeeqina maaliif namittiin tun isinii ol jirti namitti Filipiinoo taate ani Filipiinii dheette ani Filipiinii dheette Qamar Yusuf hoggaa takka guutuu jana jante beeka
waggaa takka guutuu wajjana jantee gidaara yala dhaabde eega wallolanii adda baan soo nama akkanaa kana isinasii saalee asaamii biltsiginnaa taate waan feete ta'uu dandeessi sigale namittiin aktara itti dhiyaachuu dandeessan ani beeran tokko bara beeran asii hafuuri distiidhaa hundinuu fuulara wanni ta'e hundinuu ogga kaatee iyyitu anna qaanfachiistanii dhugaa rabbi cool down suutatti deema namittiin feetu akka jaaketaatitti isin uffattee dhaabbachuu dandeessi feetu akka koofiyaatitti mataarra isin kaayattee dhaabbachuu dandeessi aduurra sii gale suutatti deema goggaa kophee teessan yoo kophee teessan saayizii yoo hin beekne dhaabbachuu danda'uu qabdan yookaan kaan maaliif isin darbitiifaadha isin darbuutu malaa beeka sii gale kanaaf shamarran gaafa hanga jaarsan harkatinitti kaafaa oodha taati hanga jaarsan harkatin kaafaa oo taati firii Jawaar Mohaammed firii Baqqala Garbaa firii Shamshaddiin Xaaha firii Oromoo Politisiyaan yetti beeyte jaarsan harkanne beerammaan tana yookaan jaarsisii majalaa du'e taha yookaan biyyatti hafe taha gartanii asiima warreen hiriira ba'an kun hundi isaanii warreen kaafaa ta'an kun hundi nusu harmallaa jaarsa hin qabne jechuudha waltee sharmuutaatiin jaana nammallee maan jaane maali waltee sharmuutaa kuni aktivistoonni isaanii hundinuu warra Jawaariif yaadu odoon ta'in warra moodhaafis yaadu odoon ta'in warra akkanumatti iyyee wal iyyisiisu jechuudha karaa gabaabaa mee hunda isii ilaala kopha miidiyaa adda addaa qabdi kun Tigraay keessaa iyya kun asii iyya gaafa jaarsa harkatte beerran jaraa garagalan sagaleen jaraa duraanu wanni kana beerran gaafa jaarsa harkatte kan firii Jawaar Mohaammed ja'uun hin jiru tokko kan firii Jawaar Mohaammed ja'uuf hin jiru cal magaalaan isaanii Arsii fi Harargeen iqaamaa harka qabattee dhaabbatti tan firii Jawaar Mohaammed jettee tishartiidhaa fi kana kaayattee wanni taate naannoo feeterraa dhuftu feetu Amaara haa taatu feetu Tigree haa taatu ati firii Jawaar Mohaammed jennaan khalaas iqaamaan ta'e hoggasuma sii kan namti jechuudha hoggasuma gaafa jalaa garagalte gaafa ati jaraa garagalte sindhiisan xiqqaa guddaan isaanii sindhiisan sii galee asirratti waan tokkoon isin hima waltee keenya waltee kaafaa odaa shamarri waan feete deeggaruu dandeessi waan feete dhiisuu dandeessi shamarri feetu waan feete ta'uu dandeessi sii galee kanaaf dhiisa shamarra hin deemnaa jala hay zamana sanuu akhiru zaman miidiyaan OBN dha mana madaam keessa deddeemuu eegale isin asii ummata wanni goote yaa jamaa miidiyaan OBN dha mana madaam kana keessa asii madaamii fi warreen silaa hojjetuu fi kana hunda interview goggodhaa jira kana isin asii ummata rakkistan jechuudha sii galee kanaaf hanga wayyaa shamarran keenya tan Jimmaatii fi Tashawaadhaatii fi tuntun Tashawaadhaa amma fooqirraa if darbuufa gartaniimi madaamiitiitu qarshii didee madaamiitiitu maallaqa dhorkatee madaamiitiitu waggaa 2-3 fi kana hojjechisiisee fooqirraa gad darbateefaa jaan maaliif isaan shamarran teenya Tashawaadhaa akka hindiidhaati filma hindii kana wallee lallaalaniis yaa fooqirraa darbite hogga jaalattee dhabdeefa teenya Tajimmaatuuni iyyiteef raabaasti yookaan osumii dhuyde jechuu yoo ka itti dirmatu fi kana narkatin amma Mubaarik musammaa silaa hin jiraanne wallahi rakkoodha mucaasan jabeessa mucaasan Mubaarik musammaadha jabeessuu danda'uudha qabdan nama jechuun nama akkasiitti nama dafee nama dhaqqabu namummaadhaan silaa amma ijoolleen asirra jirtu warreen silaa kiloroksiidhaa fi waan adda addaa kana piroofaayila godhatee itti hanjamuu fi kun silaa amma jiraate wallahi mucayyoo sun hiduuti isin galee
ammoo mucayyoon gurbaa jaalala hin beekne jaalatee hin beekne gurbaa Itoophiyaatti biddeena nyaatee biddeenni inni nyaate sun afaan irraa hin goggogin kana jaalattee jechuudha. dhiirti kanaa bara Ameerikaa irraa sedduu bara Awurooppaa tanaa sedduudha bara yaa bintal halaal amma gaa bintal haraamii siinjaa yaa bintal haraam dhiirti akkanaa hedduu maliyaan yaa bintal haraam sigaree sila ati har'aan tana waan san dhuydee kuttees jazaan kee azaabaan sii deebi'aati obbolii sigaree isa sanii jecha lubbuuti akkamit dhabda kuni kutu khabiraatiin dhufa sigaree kuni kutu khabiraatiin dhufa sila har'aan tana ati halaal godhatte wallahi akkanatti iyyuudhaa fi kana kanaa silaan harkattu maaliif wanni halaaltuun itti qishoo gaappisi gooti si qabbaneessiti jechuudha. wanni waan haraam irra turaniif si iyyisiiste wanni haraamtuun nama iyyisiisti bara hedduu mi'ooyti waan hedduu akka malee mi'ooytuuf si iyyisiiste jechuudha. soo kanaaf rabbi nu haa fayyuusu isiisanii fuulduraafillee obboleetii teenya rabbi si haa fayyisu dhiira siin jaaladhaa bareedduu tiyya siin jau mal garteemi kan akkasiisan malee ati dura jarjartee siin jaaladhan jeeniin keessattuu dhiira Oromoodha. dhiira Oromoo ta biddeena Itoophiyaa nyaachaa dhufte as Ameerikaa tana dhufte as Kanadaa tana Awurooppaa tana hunda keessa dhufte as biyya Arabaa tana hunda jirtu huccuu jijjiirate malee sammuu hin jijjiirannee bara maal taatee sigale huccuu jijjiirate malee sammuu hin jijjiiranne keessattuu dhiira Oromoodhaa taanaan daftee itti hin jarjarin hanqa inni siin jaaladha je'ee jaalala mi'ooytuu san si garsiisu akkana jettee ati dura wanni hin je'in onnee teetana hin banin sigale dhiira Oromoodhaa keessattuu akka waayarra isaatiitti itti fayyadamu sigale yeroo inni kute forget godhi paaswoordiidha silaa hoyti forget uma jettaani bara forget etteetumaani khabrooti irratti dhawatte jechuudhaati fedhu baangaalii ta'a fedhu paakistaanii ta'a irra guddaa laalamee paakistaanotaa fi uummata kana laalame maallaqa irraan fudhate waa takka illee wanni hin jaalala mi'ooytuu qofa kannaniif hanqasumaa bara shamara jechuun ililliidha isin ilillii gartaniimi ilillii fi shamarri akka tokko sigale ilillii hogga bishaan itti neete guddachaa deemti babbareedaa deemti kalara babbareedaa baasaa deemti jechuudha. shamarrinis yoo jechoota babbareedaa jaaniin yoo jechoota mimmi'aawaa jaaniin yoo isiin funyaan hin qabnellee bareedduu tiyyaa buskuta tiyyaa bar funyaan isiin hin qabduumi kara funyaanii kanaan ittiin dhufin waa'uma isiin garteemii fuula isiitiraa bikka isiin irra guddaa if lallaaltuu jira. yoo funyaan illee hin qabne harka isii kana faa jettee warreen amma fuula hin qabnee fi kun harka faa kana faa godhanii warra kanatti footoo ka'uufaadhaa jira beeka. sigale laalame barri isin bara waa takka illee wanni hin jettanii bara maaliif feesbuuka inni qabnaa feesbuuka wanni ta'u malee namni kun akkamitti waa fayyadamaa waan jaamaa simbira hin jiru bara simbira dhalaan wanni takka dhalaa waa takka hin qabne akkamitti footoo haati akkamitti dhaabbatti ilaaluu qabdan gartani fakkeenyamma dhalaaleen yookaan mudhii oliin asii oliin hin bareenne tuuni dabbaatan is garsiisti bas rabbiin mishigii guddoodhatti kan deebi'eeti asii gatiin kana si garsiisee jechuudha fakkeenyamma akka tiiktookii ilaala amma tiiktook hogga tiiktook hogga qaxxitaa bantee mishigiin guddoon tun si dura dhaabbatti jechuudha kaameeraa hunda cuftee abu maal namittummaan akkanatti guddoodhaatun jettee hoggaa akkana ilaalte fuulli isii kun gaa waan biroo fakkaate jechuudha. Tuunoo akkama dhaabbatte akka rabbiin isii uumetti. Tuunis harkasii kan akkana gootee dhaabbatti. Yookaan yoo rabbiin fuula kanan kanniif kanafaa kanneef ta'a.
yookaan sheeppii tana fa'aa kan neebta yookaan funyaan kunis irra hin jiru faadhata yookaan harka akkana gootee dhaabbatti faadhata amma shamarran akkanaatuun ijji isaanii adii faadha beeka shamarran amma funyaan hin qabnee fi hunquni ijji isaanii adii afaan isaanii kun xixiqqaadha yookaan wanniidha shamarran akkanaa kana faadhaa jira amma shamarran fofokkottuun keessattuu qarshii faanii qabdi shamarran fofokkottuun qarshii faanii qabdi qarshii tanaan dhiira kana bitti sigale dhiirtinis isin tun fokkottuu ta'uu si ni beeka qarshii tanaa jecha itti dhiyaata jechuudha sigale qarshii jecha itti dhiyaatin obbolee sigale obboleetii ni qabda yookaan jaartii qabda qarshiidhaa jecha intala takka itti dhiyaatin jaalannaan jaalalma san mi'ooytuu san kannii fi jaalala san irraa fudhadhu keessattuu warri dhiiraa akkaataa jaalala isiidhaa kannitanii irraa fudhatan beekuu danda'uudha qabdan jaalala waan ja'amaa tana jaalachuu danda'uudha qabda akkamatti kaatee siin jaaladhaan jeen dureef jaaladhu shittoo ofirratti cabsi sigale obbaliyaatiis huccuu isaa laaltee sigale isaa sanuu khofoo sanuu miilli isiidhaa kun qaqalloodha majiinsi amma dhufte takka gartanii miilli isiidhaa kun qaqalloodha ta'asii gadii ta'asii oliin tan gama hudduu kanaan bolaaleedha tabeeki galgala hoggeenni firraa hin baasiyoo feestaala miila isaa kanatti maree dirqiidhaan nam lamaa fi sadiin harkisanii walirraa baasan faadhaa jira gartan kan akkanaa kana faa laalti oo kiyyaan kun hariifa etti bar warra magaalaatti hariifa jechuun ni beekta maanaasa hin beektu hariifa jechuun hattuu jechuudha amma gaajolleen takka takka hin beektu shamarree takka bas inni carqiidhaa fi kana asitti hidhatee gura kanaas akkanatti uratee hoggagaa akkanatti jee akka waraabeessaa keenya Harargee tokkotti hogganni kana jechaa hokkolaafa akkana gaa this is my style jechaa dhufaa beete duraan wiizii fi beest faadhaa ture amma art fi ምናምን ዋን ጃማቲ ዱፈ ማንተነ fi የምናምን ልጅ የሐረርጌ ልጅ የአርሲ ልጅ የጅማ ልጅ ዋ ኡመተ ጃሙ ዱፈ ማንተን ኢሳንሱን ጋፋ ከሲ ዳዳበተን ጋጃኒ ወኒ ጃን አቦ ኺያን ኩናቴቲ ሐሪፋ ኖ ሐሪፋ ይቹን ሀቱ ይቹን አከና የተሸወደሚን ኦበሊ አከና የተሸወደሚን ሐሪፋ ይቹን ሀቱ ይቹን ሲገለ خنجال لسي خني سراف أجو دندو تودا قبا خوني هوغا سيفي إسا قوفا قرتمي بريدو تياجي سيرونغا غندنا ما هوغا ديتان أكنا ما أبليتي وغانم غندات أولاد آتيتي سراچ وغاتي العب دابر مالف أكنا من جارتي إساتين جنينيف هاي jaartii isaati kan jenneen maaliif tiyyaan hin jirtu re de magneenni nuun qabu bar maaliif fuula hin qabdu haare garuu qabeenya ni qabdi qabeenya ni qabdi sigale amma khiyyaan sun amma Harargeedhaami dhiirti teenya ta Harargee tun irra guddaanis warra footoo shamarranii tana profile goggodhachuu faabare amma isin Facebook marratti agarteeti malee warreen amma Facebook irra jijjiirantuun ijoolleen teenya ta Harargeedha warra footoo shamarranii kana profile goggodhachuu bare malee ijoollee akkasi jaalala beeytuu miti maal taatano namni jaalala beeku waan akkasii san hin dubbatu laali dura firraa loqodee isaa laaltee inni kun Harargeedha jettee akkamatti ittiin dhiyaatin ani fittiin qaanfadhe dhugaa rabbii hoggaa inni jecha akkasiisan hogga mucayyoodhaa deebisu fittiin qaanfadhe bo hay saboona uma Harargee afaan akka sabbee jeetiin eegasiin ahaa jeebas kuni jiraadhaan jeebas maali biddeenni inni nyaatee hoggaan hin laalu biddeena asirra jira jidha kafaan irraa hin goggogin jechuudha sigale mucayyoon jimma ta'uu siitii rabbii si baase dhugaa rabbii iyyitee firraa baastee summillee si dhuide garuu silaata Harargeedha silaata ate zeeta owwaadha sirra nayti kan namnaamne እዛኑ ምጣብስ በቃ አንቀሱም ሲገለ
maaliif ijoolleen teenya tan jimmaatuuni afaanumaan waan fedhan haajaa malee hammeenya hin qaban keessa kanaa hin qaban waan jaansiin jaan garuu anuma ijoollee teenya tan jimmaatana waan fedhan haajaa garuu ittiin aaru maaliif akka isaan kana keessa hin qabneen beeka garaa keessa hin qabanii beeka garuu wanni isin gootan waan hamtuudha gootan mucayyoo cinaa dhaabbadhaa yoo isin qarshiillee qabaanne ni gargaarra akka oromoodhaatitti ni gargaarra isin tun jimmaa isin tun maali hin je'ina mucayyoon oromoodha yes oromoodha waan feete haa taatu feetu amantii feete haa qabaattu amantii teenya gargaari isin jaa nama tokko rakkataa gogarte gargaaruu danda'uudha qabna cinaa dhaabbachuudha qabna maaliif boruu waan taan irra ga'u hin beetu jechuudha waan tabirooti irra ga'u hin beetu sigale hogga isaan isin keessaa deemanii biltsiginnaa taanii isin didina fudhadha accept godha maaliif dadhabina keessanii jechuudha Harargee fi Arsiin silaawu isin numa iyyitan malee qawwee hidhachuun beetan waa takka illee hin beetan laayivii raayiyyuu malee wal iyyisiisuu malee faayidaa takka hin qabdan jechuudha isin sigale isin abaluun nurraa du'ee abiyyi akkana nu godhe asiin akkana nu godhe yaa akhi deemii diiradhu walloon hidhatee lakkaa diina firaan madhoorkuudha jiraati why you cry man be yourself as teessee millikii fi abiyyii fi maare jechaan horiin aktivistoonni keessa maraataa isin maraatota ummata iyyee wal iyyisiisu jechuudha kanatti nani waldeenni kaafaa'oodha waldee sharmuuxaati yaabar shamaruma malee nagarretan ol baatee iyyitu iyyuu isii kana isin jaalatteeti miti jaarsa barbaada deemti booda hogga jaarsa argatte tokko ka isin beekun jiru yookaan kaatee biltsiginnaa seentu oduma isin hin beekne kaatee biltsiginnaa taate akkamiin nu dhiistee biltsiginnaa taataa jettanii qabdan jechuun magana duba teesseeti isin eedi teesseeti isin eedi gartani maaliif aktivistoonni kaafaa'oodha ummata hattuudha faayidaa takka hin qabdu takkittiin isii warri Jowaariif yaadu hin jiru warri oromoodhaafis yaadu hin jiru hundi isiidha footoo Jowaar profaayila godhatte asiin ittiin jaamsu asiin itti oromoo shawwadu takkittiin isii Jowaar amma hidhamee jira hidhamee fi arma jidduu mee aktivistootuma warree kaafaa'oo fi hin jettu hattuulee tan mee takkittii isii tawaa goote nu garsiisa waan isaan godhan mee nu garsiisa takkittiin isii warri waa godhan jiru takkittiin isiidha gaafa dubbiin harkaa badde viidiyoo Jawaarta bara meeqaafaadha fidan isiniin kun silaa ummata sammuu qabu silaa taatanii viidiyoo jaarraa abbaa gadaa san dhageeffattaniiti saniin silaarraan tana hidhattanii diina firaan dhoorkitan nafxanyaan amma isinitti as deemuudhatti jira nafxanyaan waan afaaniin jette hujiidhaan isin agarsiisti hujiidhaan oromoo eega daaraa kutte sanbooda somaalee dhayti jechuudha somaalee warra hidhate ogaadanoota isaanii dhayti jechuudha tatqan fitaanuma ittiin sigale kana ammoo hidhadha aktivistoonni kaafaa'oodha warreen OMN irraa iyyuu warreen bikka adda addaatiin iyyuu takkittiin isii warreen oromoodhaaf yaaddee oromoo kee hidhadhu isin jettu hin jirtu Jawaar akkana ta'e Jawaar arraan tana mana murtiidhaatitti kana dhiyaate arra waan akkanaatiif hin dhiyaatinii arra nagee biyyaatiif je'eeti wanni nagee biyyaa kamaal namni lakkaa mana hidhaa keessa jira yakrabbee tabuk nagee ani bar ummatuma faranjii biyya faranjii tana keessa jiru warra ifiifuu sadaqaa nyaatu kanaatiitu bara keessattuu na ajaa'ibdanii bara ummata akkanaatiin hoggaa aktiivistii dheettan ummata jireenya isaaniitu jijjiirachuu hin beekne ummata jireenya isaaniitu hin jijjiiratin ummata huccuu faranjiin irraa duute uffatee deemu daashara kan akkanaatiin hoggaa aktiivistoota hoggeettanii miidiyaa irratti nuu lallaaltan nagee biyyaatiif jeete Jawaar arra mana murtiititti hin dhiyaatini biyya Jawaarii bulchuu jira moo Abiyyi bulchuudha jira
nagaa biyyaatiif kanaaf arwanni hidhattiin dhihaatini yaa akhi hin kajibina akka waan waa'ee Jawaar yaadaa turanii akka waan Oromoo tana tokko godhanii Oromoodhaan deemaa turanii asirraa nutti wanni jaan keessattuu aktiivistoota KFO'dhaa warra ifiin jettu walitti hootaati wal balaaleeffadha maaliif karaarra hin jirtan hojjettani Oromoodhaaf hojjedha Yohaan Khaan usaati Oromoodhatti kijibinaati usaati tatta'a deema yoomiyaati isa madalagadha namni kun nurratti beekaa nilleen jettani namni maal nuun jaalleen jettani hin qaanfattanii yoo xiqqishollee qaanfadhaa isin duraanuu hanga YouTubein keessan subscribe isaa isinii ol ka'u hanga Facebook ni keessan follower isaa isinii ol ka'u asii Oromotti iyyitan gaafa wanni sun galma isinii ga'e khalaas haayidu gootaniituma dhooyfattanii achi booda tatteessan jechuun goofandimii bantanii barsanummaas miidiyaa birooti bannee miidiyaa kanarratti gaanu gargaaraa jettan maal si gargaara idda waan akkasiisan gootu qawwee Oromoodhaan hidhadhaa jeen goofandimii qawwee dhaaban goofandimii qawwee dhaabani goofandimii miidiyaa odoo hin ta'in goofandimii qawwee dhaabana yoo isin goofandimii qawwee dhaabattan achirratti isin gargaaruu dandeenya Yohaan Khaan goofandimii miidiyaa banaa ooluun maafii faayida kuunis ni iyya tuunis ni iyyiti isinii kana lallaaluurra joollee biyya Arabaati irraa laayifii seentuu tana lallaaluu turra wayyaadha dhugaa rabbi maal taatanoo isaan kana lallaaluu turra wayyaadha maaliif dhufanii istreesii waan madaamiin guyyaa isii godhaa oolte hunda laayifiidhaan ol baafatti sababa Oromoo goote sababa Abiyyi goote waan madaamiin isii dhartii wanni taa oolte hunda laayifiidhaan dhuftee facaatiif irraa bas hotte jechuudha kana itti yaada ammoo Mubaarak Musammaa galatoomi jabaadhu wanni itti jirtu waan gaariidha rabbiin si cinaa haa dhaabbatu ati silaa hin jiraanne mucayyoon obboleettiin teenya sun lubbuudhaan hin jirtu har'aan tana dhugaa rabbii silaa Mubaarak hin jiraanne mucayyoon sun lubbuudhaan hin jirtu Oromoon akkuma beenu gaafa namni du'e profaayila godhachuu wayaa baluu kana duute maaree kana duute jechuu asirratti waan tokkoon isinii shamarran keenya obbolee ati intala shamaraatii eegee intala shamaraa taateefu kabajaati eegi TikTok irratti bahuudhaa fi waan adda addaati irratti bahuudhaa fi kabajaatee cabsuudhaa fi waan akkanaa kana ofirraa dhiisi ati kabajaa qabaattu ati naamusa yoo qabaatte ati yoo adda qabaatte kasi jaalatu bikkatti sii dhufa dhiiraa fi sareen akka tokko sareen bikka foon jiru suufaa dhufti fuunfachaa jechaa dhufti dhiirtinis akkasi dhiirtinis bikka shamarri jirtu feetu goda keessa haa jiraattu feetu bikka feete haa jiraattu funyaan isaatiin harkisaa dhufa jechuudha bikka tana shamaraa jira akkasi dhufa ammoo shamaran keenya namni na haa arku akkanattiin utaalaa Oromoodhaaf hin qabsaawaa Oromoodhaaf hin sagalee tahaa ta'etti asirraa wanni iyyituuf hin jirtu hayyootan Oromoodhaa meeqa siitiitu qabsoo Oromoodhaa gurguratee taa'uudha jira kaan wal hidhee mana keessa tattaa'uudha jira kaan maallaqaan wal gurguratee taa'uudhatti jira maal fiddanis mana Arabaa keessa iyyitee laayivii seentee seenuu baatte yaa akhi jireenya kee jijjiiri dalagadhu hojiidhaa baateeti maal taatee dalagadhu if jijjiiri akka intala namaatitti deem akka intala kabajaa qabduutitti deem
gaafa warra keessanii baate akkamitti baate sigale si waa takka illee hin beene si naamusa qabdu akkasi baatee akkasumatti warra keessanitti ol gali sigale dhiirti intala naamusa qabdu malee intala akkamatti qilleensa irratti goflaa baastee deemtu tana wanni hin jettu zaahirin sitti hima beekan abbaan feete waan feete je irra guddaan isaanii warreen amma kanatti isinii kanatti tiktok irraayis live irraayis yookaan sabboontuu teenya intala maarreedha mee sheer godha dhugaa keeti warra jookan no bultiidhaaf hin barbaadamtan isin warra maasha Allah tabaarakallah jeetuma harkatumu isin warra hogganamni wal fuudhe gaggeessu jechuudha gaggeessitu isin akkasi isin gaggeessituudha dhiirti dhalaan isiin feetu dhalaa kabajaa qabdu dhalaa hijaabbattee deemtu tan rabbi sodaa qabdu tan akhlaaqa qabdu tan akkasiisan fedha dhiirti malee tan asirraa niin bareedaa maal bareedda yaa akhi dalagadhu akka namaatitti deem an zaahirri sitti himaati beeran ilkeen qabne aoon qabne tanaatiitu asirraa nutti iyyaa bare yaa akhi kaartoona daashara hunda yaa akhi ilmaan biyya dhiistee baate hunda deemi ilmaan kee biyya keessa rakkoo dhaqee keessa jiraniiti aannan fedhan barumsa fedhan waan adda addaa ilmaan keetitti yaadi asii oromoodhaaf sagalee maal oromoodhaa sagalee taata tame oromoon ati sagalee taatuuf waa takka wanni ati fiddu hin jiru oromoon silaa ummata sammuu qabu silaa ta'e hidhateeti walillee hidhachisiisa hanga walloon akkanatti daaraa taatu usee hin ta'u oromoon bilisummaa ni fedhanno hin fedhu oromoon bilisummaa hin fedhu oromoon iyyuu wal iyyisiisuudha fedha karaa gabaabaan kana sigale ati wanni iyyituuf ni beeyna folowara argachuudhaaf ooni bareeddi haanaan ja'ani maal bareedda yaa akhi maal bareedda bareedumminaan meeqaa jira kasi caalu shamara meeqaa jira yaa akhi tan akkanatti yoo isiin akkana si dura dhaabbata keessatti bagartuu jiraati babbareeddu waan faranjii waan fuulaa kanaa fi kana fa'aa diddibattee asii wanni taataati dargaan tun sanuu bara tanummaan dheengadda sa'idoo fakkaatu tun araniin bareedeettee meekaapuma dibattee khalaas araniin bareedaa naqabaa nagadhiisaa jetti dhalaa babbareedduudhaa jiraa sinjaa obbalii tana akkanatti yoo fuula isii dura dhaabbatte huccuutee tana takka takkaan uffattee takka takkaan firaa baasuu dandeessu takka daawwitii dhaatitti keessatti fagartuu jira sigale hoggaa gaafinni raanfatinaa shamarran keenya sigaleemi warreen keessattuu miidiyaa fi kana irratti ol baatan kuni footoo teessanii fi footoo shamarran hijaabaa tan naamusaan teessuu tana wal bira qabaati ilaala magaalaan akkasitti qashti maarree isinin jettu suni yeroo isinit dabarsuudhaafi iciboo tana nurraa dhiisitu ni baala geedhaati wanni irraa iyyaa turtee isin ja'a lakkii bootuun oromoodha akkami baala geettan hayyee dhiifama siin jeessi biraa kutaa bas kan akkas jechuun hayyee dhiifame innaan khalaas inni tabiraa deemee barbaaddate jechuudha naamusa qabdu guyyaa lamaa fi kana iyyitee achi booda torbaan sadii fi ji'a shan achi booda hijaaba sii uffattee ani khalaas waan kanarraa toobadheetiin jira jetti yookaan waan babbareedduu ittiin dabarsi miidiyaa TikTok isaa ta'uu wama adda addaa waan gaarii ittiin dabarsi kadhufullee waan adda addaa irraa babbarata jechuudha waan gaarii yoo fakkeenya quraanaa fi kana faatee abaluun sun bar waan akkana tana gadhiisu turte yommuu waan adda addaa siisanuu butaantii hin qabne sii takkaa butaantii uffattee hin beene sii takkaa xuutmaa zaajaa uffattee hin beene harma kee guddaa kan aasana baadii ga'u kan asirra lulaatuma akkanatti fuulaa fi wanni keetiin dhawaa TikTok hin dhawaatuma oolte
yoo akka tasaa lubbuun teessi dabarte khalaas addunyaa azaaba akhiraan teetis azaaba jechuudha aboo sanurraa dhiisaa siin jaa namni aboo samma siin jaa bar maqaa siin nutti hin kaasinaadhaa siin jaa tanammoo kabajaa qabdu maasha Allah yaa boo bar intalti sun intala kanaati bar intala kabajaa qabdu intalti sun warri isaanii war mee nutti himaadha warra isaanii san hanqa namni barbaadeetti dhaqu takka jechuudha barbaadeetti namni warra isaanii san barbaadeetti dhaqa sheekotiin teenya ulamaa'ootiin keenya intala akkasiisan malee sheeriin godhan abalu waan akkanaa kana hojjechaa turtee akkasi sheer godhan jechuudha fakkeenya Ustaad Raayyaan mucayyoo takka hin yaadadhu eenyu Ahmad Tajaaniin ta duute takka waan akkanaa godhaa turtee gaarommina isiitii waliin akkasi sheer godhe jechuudha silaa isiin nama akhlaaqa hin qabne taatee sheeriin godhan akkanaa yaani tan akkamatti hudduusii daddarbitu abi johar godhaa hudduusii ooltu tana no waan tokko ka isii sheer godhuus hin jiru jechuudha ustaaza ta'e tokko atumatan sharafa firraa fuutu atumatan sharafa fitti deebistu sigalee obbali sigalee maal asii hudduu lolta hudduu udaanii de namni hudduu udaanii akkamiin lula yaa akhi billaa alee qaanfadhu qa wanni rabbiin hudduu tan aakhira irra uumeef maali hudduu udaaniitiin bocaati warshaa udaanii sanu warshaa udaanii lulte luluu baatte maali faayidaan isa sanu bara akka nama wanni qabuuti kana goote agarsiisti bannaba dhiirti qalbii qabdu qaama guutuu silaala qaama guutuu malee warshaa udaanii ati lulte luluu baatte waa takka sigale wanni khaaliqni hudduu aakhira irratti uumeefu akka isiin hoggaati dura deemtu isiin si duubarra deemtuuf maali akka isiin faayidaa hin qabne akka isiin wama hafuuraa fi kana balaadhaa fi kana firraa ittiin baastu dhuufuu udaanii fi kana sagara ittiin baastuuf malee waan namaa fi kana ittiin qalbii fuutuuf himti yaa sheekh sitti himnaati sigale suutatti deemaa shamarran hoggoggaaf hin irraanfatina dhiira waa'ee shamaraa hin beekne wanni akkamatti ilaalte maasha Allah jaabata tokko faan hudduu udaanii tana baalaale dhiiramma fakkeenya mucayyoo tana an duraanuu sin jaaladhu ati kana hajawun ka isii sii maraadhee sii du'eetiin jiraa jettee kanatti iyyitu emmii kiyya maarri kiyyettee iyyitu ta duraa isiinis akhlaaqa firraa fuute kabajaa firraa fuute daaraa if kuttee tiiktookii fi balaa qalaa tana hunda keessa seentee dhalaan akkas taanaan zeeroodha beek kabajaa hin qabdu ijoolleen ganda keessanii sin kabaju warri keessan sin kabaju nam tokko sin kabaju jechuudha gaafa rakkoon hamtuun sirra geesse namni gaa maal godharee rifaatuuraa kan kee aboon intalti tun tala oromooti mee rabbumaa jechaa gargaaruudha hanqanumaa bara edda duutu shamarran haftan suutatti deema suutatti hogga ol baatanii lullulattan shamarran babbareedduun ni jirtii waan jaamaa san keessa fida tanurra bareedduu jiraa warreen hijaaba qabu warreen kabajaa qabu isaan san faadhaatitu jiraa jaati yaada gogga tiyadi ammoo dhiira oromoodha ittin jarjarina isin haa jaalatu dhiirti oromoo dura isin haa jaalatu shamarran keenya dhiirti oromoo dura isin haa jaalatu yoo isin jarjartanii isa gaafattan isiidhaan na gaafatee isiidhaan na jaalatee isin jaa sirra kishoomse jechuudha
sigale ati rakisha taatee jirta muuza bade taatee jirta jechuudhaati muuza quncee qabu fi kan quncee hin qabne akkam san jechuudha dhiirti oromoo ati waa gaafannaan khalaas dhiira sanuu bar bada'ootaa bar ummata akkanaati bar ummata sanuu asirra jee dhadhaabbatu badawa uffatanii uffanni irraan bareedu amma itti nafne bas isaan akkana jaanii dhadhaabbatanii carqii asitti hidhatanii gurra kanaas uratanii yaa akhi badawoota hedduudhaa jira huna awurooppaa tana keessa warra sadaqaa nyaatu warra kaampii galu hedduudhaa jira bar amma gaa isiniif biyya guddatte keessa jira isiniif gaa isinitti nafne ijoollee biyya arabaa tana keessa jirtu faa shamarran teenya toni bas gaa itti nafne bar khabar asuma taa'ee isin qeequfaadhaa jira bar hay hedduu jira bar mee takkittiin isii gabbaatii afaan haabantu takkittiin isii gabbaatii afaan haabantu mee warreen kofoo jalaa butaantiin qabne kana takkittiin isii mee wanne haa taatu kanaaf shamara oromoodha ati kabajaafatti godhi inni dhufee si haa jaalatu jaalalayo isaafillee qabaattee akkana itti himin ittillee ibsin yoo dhiira biroo ta'e umaatii miti keessattuu oromoof irraa eegi oromoo fi jaalalti waliin beetu naasitti himaati oromoo fi iyyansaa wal beeka oromoo fi du'aatu wal beeka oromoo fi bilisummaa waliin beetu sigala oromoon waa lamaa wal beeti laal du'a iyyansa kanaa wal beeti oromoon wal fattaaluufaadhaan wal haasiduufaadhaan kanaan wal beeti oromoon jaalalan beetu hin beetu oromoon ummata akkanaatu ummatuma akkanumatti iyyu ummata hogga namni hundi du'aa faa profaayila godhatu ummata akkanaati bar so shamarra keenya ifee gaddaa shamarri akka shamaraatitti deemuu danda'uudha qabda yoo ati ifeeyte inni dhufee sirra kufee miila keetirra kufee warra keessan dhaqee akkasi kabajaadhaan si fuudha jechuudha qaalii ta'uudha qabda kana kophee miila kana wanummaan itti si geesseefuu hin jiru asii abaluun jaaladheettee wanni asii TikTok keessa iyyituuf hin jiru miidiyaa irratti ol baatee iyyituuf hin jiru qaanfadha akkasii yeroo garii qabaadhaa fayyaa nuu tahaa nageetti nu jiraadha